Way maakisha prank ajaiba ibsi sharrattu hojjette jechuudha ka pranki ishiin hojjette sunisi namichi karaa deeman tokko na kabalee jira na dhaqqabe ammuma kana jetteen ka ibsaanis eessa jirta dhufaan jira ammaan tana dhufaan jira jedhini mana wonenna إنسان ميشتو كونغرو بيشتو كتوجو كابلي نبير اللوفية دكا كمالي كابلي برسنو يجون فولي كمالي إيدا يجرا بر عجائب يا سجر دمنا التمية سبك جر دمفي يا إنسان بكم جرو يو ولا له هوري نتي بوته مجتين نارك اللافت يا إنسان ربي جري بكم جر تنتم دمفي يا سجر دم بكم جر تنتم ما سادسا كرا 40 جرا كرا 40 دا كرا 40 كرا فكي مولي دي منين ججو دد في ججو باجاج اللي نيغتيني دي أججر آخر مودا بتشجر ناميتشي كوتي بر ناميتشي كوتي وان تي بيسي كبدي دا بتا جرا بنا ميسي قد سي فيكو ناميتشي امبا فانا فيكو دد إبسا بعدين فولي إيتا إجرا سنجر بر فولي إيتا إجرا بر هكا إيجاتي تولي تا فولي ايش بكم جر تنتم أبوهم بوين أتينا أكا ونو كانت ما أنت سبوت سوون سبوت بيانا ما جرات أبو ما أنت سبوت ساتي وانو في أبو ما دابته وانو في نانجدا هندا جاي باقي جر تمانة ترم ندين كرا فكي عربي ديمانين سنجر بر كرا عربي كده يا ربي كنا تزوري أنا اللي يا ربي كرا فكي محكمة ديمانين كرا محكمة ديمانين والكوتو mana nyata jadi kara fakir mana nyata macca jadi gafat buku tu macca jadi macca saruma bora mana gara nyata macca Rabbal alamin anu baye macca sani miti bar macca kara wanno yayin kara deebi'ee dhufeen jira hordoftoota jaalatamtoota maatii chaanaala kootii pirankii ibsishaa irratti hojjetame yookiin immoo maakiin ibsishaa irratti hojjete baay'ee tokko das nama jedha jechuudha isheenis akka namni ishee kaballaadhaan dhayee fakkeessiteetii na dhaqqabii du'aaf gidduu jira na dhaqqabii jettee ka ibsishaa waamte ibsishaanis immoo daqiiqaa takka osoo hin turinii ishee dhaqqabee jechuudha ani ijoollee kana baay'ee isaan jaaladha dhugaa dubbachuudha fi maakii fi ibsishaayii baay'ee tokko natti tolu baay'ee tokkon isaan jaaladha keessattuu maakii baay'ee ishee jaaladha waaqayyo umurii dheeraa jaalala dheeraa isaaniif haa kennu lama isaaniitiifuu jaalala hin dhumne isaaniif haa kennu siniin jira hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii viidiyoo isaanii kanas immoo kana fidee wanta isaan jaaladhuuf wanta isaan dinqisiifadhuufini viidiyoo kana akka isinitti bohaartanii jedheetiin fidee jechuudha waa biraatiif miti ijoolleen kun baay'ee tokko natti tolu dhugaa dubbachuudha fi osoo nama biraa ta'e yookiin immoo nama saba biraa ta'eeti sabiskiraayibii isaaniitu asin jiru ture garuu immoo uummanni keenya kuni nuti uummanni afaan oromoo dubbatu kuni inaaffaa baay'isna dhuguma dubbachuudhaaf yoo ta'e walitti naafna sinii galee walitti naafna gaafa namni tokko guddatu abalu maaliif guddata jennee nama sallaallaa guddina namaa hin jaalannu jechuudha guddina namaa hin jaalannu sababa saniif sabiskiraayibii isaaniitirree hanga yoonaa 100 guutu fidide jechuudha kuma 100 kanaaf jennaani hizbii keenya oromoon bal'aadha jechuu afaanin qofaa miti oromoon bal'aadha oromoon saba guddaadha oromoon miliyoona jennee afaanin odeessuu qofa osoo hin taane okay eegaa oromoo saba bal'aa ta'ee oromoo saba guddaa ta'ee ijoollee kanaaf sabiskiraayibii gochuun maaliif dadhabame viyuu isaanii gubbaa sana sabiskiraayibii isaanii immoo daka sana akkasuma immoo laayikii isaaniitirree daka sana jechuudha yeroo tokko maakiin dubbattee turte osoo afaan biraatiin hojjannee jette osoo afaan biraatiin hojjannee qaata nuti 200 guunnaa garuu immoo
sabni keenya kuni sabna afaan tokko dubbannu kuni inaaffaa qabu guddina namaa hin jaalatanii gaafa namni guddate inaaru gaafa namni guddate maaliif guddate jedhanii namatti haaruu gadi nama cabsuudhaaf fiigu malee osoo nuti afaan biraatiin hojjenne osoo nuti afaan biraatiin piraankii garaagaraa viidiyoo kanarratti hojjennu gadi lakkisneeti qaata guddannaa turree jette. Rigale qaata guddannaa turree. Arras borusani kanas niin jedhu mee inaaffaa dhiisa. Inaaffaa dhiisa. Inaaffaa dhiisati ijoollee kana ol harkisa. Ijoolleen kuni nama maatirra darbee nama ofirra darbee ofiisaati taa'ee ofiisaati harka duwwaa taa'ee nama gargaarudha ijoolleen kun jechuudha. Keessattuu maatiin beektu kaayiroo keessa osoo jiraattu hojii dhuunfaa ishiin qabdu hojiidhuma akkuma nama tokko gadi baatee hojjetti isuma hojjettu sanirraa qarshiidhuma hojjettu sanirraa namoonni beektaniin beektu namoota hojii dhabee wanta hojjedhu dhabee maakishaa birrii walitti naafunaaniti mana bunaata kanaa banii jedhanii ijoollee gaafatanii kaan warra dandeetti qabanii TikTok irratti waa dubbachuu danda'anii taphachuu danda'aniif TikTok bantee Wi-Fi bittee kaaniif immoo warra mana bunaa wanni nagaduu yookiin immoo gurgurtaa garaagaraa danda'anii fi akkasitti qarshii ishii kiisii keessa baastee boorsaa ishii keessa baastee sadaanii gargaaraa turte jechuudha. Osoo sabiskiraayibii ishii kuni 100 kuma 200 kuma 200 kuma 300 guutee fi eega nuti miliyoona taane kuma 100 iyyuu kuma 200 iyyuu osoo guutee fi micoon tun ofirra darbitee saba ishii kan rakkate gargaarti malee waa biraatti nama balleessuu miti isinii galee. Kanaaf uummata keenya gidiraa hin godhina. Biyya lafaa kanarratti oggaa kuma hin jiraattan. Oggaa kuma hin jiraattan. Dhuguma isinitti maani oggaa kuma hin jiraattan. Yoo jiraanne oggaa 80 oggaa 70 jiraanne isa iyyuu tasa yoo jiraanne jechuudha. Kanaaf jennaani walitti inaaffaa dhiisaa, wal caccabsuu dhiisaa, walirra ejjatanii achi darbuu tokko achi darbachuu irra tarkaanfannee darbuu kana dhiisati walaa jabeessinu maakii fi ibsishaa immoo ol nu harkisaa nuuf guddisaa ijoolleen tuni osoo ol nuti guddisne nama nu fayyaduudha malee nama nu miidhuu miti yaasbii keenya. Ijoolleen kun nu fayyadu malee nu miidhan. Kanaaf jennaani adaraa keessa sabiskiraayibii godhaa fi kun ergaa kooti.